Ibsa ejjennoo hundeeffama mootummaa naannoo Oromiyaa waggaa 30ffaa ilaalchisee kenname. Mul'ata abboota keenya galmaan ga'uun imala daandii badhaadhinaa eegalleerra. Oromoon bilisoomee afaan isaan barate dhaloota akka barsiisuuf turjumaana malee afaan isaan falmee falmisiisuun haqa akka argatuuf gootummaa isaan injifatee injifannoo isaa bakkatti akka eeggatuuf qaanqeen abbootiin keenya qabsiisan dhaloota har'aatiin finiinee giimii ta'ee mul'anni abbootii keenyaas galma ga'e. Sirnoota nama nyaataa kuffisuun uummata boqochiisuudha. Sana dhugoomsuuf abbootiin keenya waggoota hedduuf aarsaatti kaffalaniiru. Waggaa 30 har'aa dura jechi mootummaan naannoo Oromiyaa jedhu hin turre. Aarsaa qabsaa'onni Oromoo sabaaf sablammoota biroo waliin qindoomuun taasisaniin sirni uummata gidirsu kufe. Mootummaan naannoo Oromiyaas hagayya 13/1984 hundeeffame. Boqonnaa qabsoo hunda keessatti bu'aa bayiiwwan mudataniif harka osoo hin kennatiin injifannoo seenaan yaadatu hedduus galmeessaa har'a ga'e. Loogummaa fi cunqursaa dhabamsiisuuf uummata hiriirsee qabsiisuu dandeessisu kan godhate mootummaan naannoo Oromiyaa hundeeffama isaa irraa eegalee daandii siyaasaa injifannoo kalaquun injifannoo gama dinagdee fi barnootaa siyaasaaf hawaasummaan har'a uummanni argate daandii qabsiisuu fi hojjetee agarsiisuu keessatti qoodni qabsoo gumaachee seenaa keessatti olaanaadha. Naannoo Oromiyaa hundeessuuf aarsaan lubbuu kaffalameera. Dhiigni abbootiitti dhangala'eera. Lafeen itti caccabeera. Qabsoon sun hunduu kan gaggeeffame haala mijataa keessatti miti. Bara itti afaan Oromoo dubbachuun dhorkaate bara teknoolojiin yaada ofii ibsachuun hin jirre filannoon mirgaa hin jirree fi gidiraan heddummatutti ture. Mul'anni barasii mirga afaan ofiin fayyadamu aadaa ofii dagaagfachuu hiree nagaan jiraachuu argachuu ture. Sana argamsiisuuf aarsaan sun hundi kaffalame. Sana keessatti obsii fi abdiin qabsaa'otaa mul'ata dheeraan kuulame. Akkuma jeneraal Waaqoo Guutuu diina hiddaan buqqifna dadhabnu ilma itti guddifna jedhan gaafas aarsaa sana hunda kaffalan dhaloonni egeree qabsoo isaan eegalan galmaan ga'u booddeen dhufa akka jiru waan akeekaniifi. Eeyyee aarsaan gootonni kaleessaa kaffalan lafatti hin hafne. Obsii fi abdiin isaaniis dhugoome dhaloonni qubee kun saayinsii teeknoolojii baratee injifannoo dachaa galmeessee har'a Oromiyaaf biiftuun bilisummaa dhugaa baate. Oromoon kaleessa afaan walii isaa hin nageenye har'a afaan isaa waalteeffachuu bira darbee afaan saayinsii teeknoolojii taasifatee guddina dinagdee dachaan galmaa'ee tokkummaan sabaaf sablammootaas dagaagee jaalalli dhugaanis misee. Har'a mootummaan naannoo Oromiyaa gaaffii siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa uummanni Oromoo kaasaa tureef deebii kennuun firii nyaatamuu fi wabii abdatamu gumaache. Gaaffiiwwan ofiin of bulchuu aadaa afaan seenaa fi duudhaa ofii guddifachuu deebuu isaatiin lammiin dammaqee mirgaa fi faayidaa isaa kabachiifatu akka uumamu ta'e. Addunyaa irraa biyyoonni sadarkaa guddinaa irra ga'an hedduun qormaata keessa darbanii fi godaannisa yaadatamu hedduu akka itti injifatanis ta'e bakka har'a ga'an seenaa agarsiisuun galmeessaniiru. Biyyii fi naannoon keenyas sanaan adda miti. Mootummaa naannoo Oromiyaa keessatti fedhii fi gaaffii uummataa dhaggeeffachuun madda hanqinootaa sakatta'u fi sirreessaa deemuun aadeffatameera. Har'a hundeeffama waggaa 30ffaa mootummaan naannoo Oromiyaa gaafa ibsinu seenaa badaa kaleessaa leellifachuu fi godaannisa hooqachaa osoo hin taane badhaadhina biyyi keenya gama dinagdee siyaasaa saafii hawaasummaan eegalte akka milkaa'uuf halkanii fi guyyaa hojjechaa miira obbolummaan dhaabachaa ilaa fi ilaameen wal hubannaa fi wal dhaggeeffannaan siyaasa ammayyaa gaggeessaa bu'aa fi faayidaa uummata keenyaaf hojjechuuti. Har'a uummanni keenya mirga abbaa biyyummaa isaa labsatee ofiin of bulchaa daandii dinagdee saaqameef irraan badhaadhina maatii fi biyyaaf hojjechaa tokkummaa cimaan injifannoo isaa eeggachaa qabsoo siyaasaa dinagdee fi hawaasummaa ammayyaa gaggeessaa jira. Injifannoo wareegamaan argame sirnaan kunuunfachaa waan hafee fi argachuu malu ammoo karaa ammayyaa'in argachuuf hojjechuun bu'uura milkaa'ina qabsooti. Mootummaan naannoo Oromiyaa imala qabsoo keessatti qormaatilee keessummeessaa dhufeera. Barnoota hedduus argateera. Boqonnaawwan qabsoo hunda keessatti danqaawwan adda addaa quunnaman tarsiimoodhaan injifachuun ammoo duudhaa isaati. Har'as qormaatota imala badhaadhinaa gufachiisuuf aggaamaman hedduutu jiru. Rakkoon nageenyaa fi tasgabbii dhabuun akka biyyaa fi naannootti jiru danqaawwan gurguddoo jiran keessaa isaan ijoo ta'anis sanas maqsuuf hojjetamaa jira. Danqaan sun gama tokkoon jijjiirama akka malutti hubachuu fi itti fayyadamuu dhabuurraa gama biraan ammoo humnoota faallaa jijjiiramaa fedhii gumsaa qaban kanneen tasgabbii dhabamsiisuu qabaniin kan uumaman ta'anis sana tarsiimoodhaan masakamuun dadhabsiisaa hirmaannaa uummataa cimsuun injifannoo gama hundaan galmaa jiru itti fufsiisuudha. Xumurarrattis mootummaan naannoo Oromiyaa sagalee uummataan aangoo argatee jijjiirama qabatamaa galmeessiisaa jiru itti fufuun gaaffilee uummataa deebii osoo hin argatiin jiran sakatta'e deebisuuf cimee hojjeta. Rakkoowwan gama nageenyaatiin mul'atan hirmaannaa uummata bal'aatiin hiikuun Oromiyaa qe'ee nageenyaa fi misoomni itti dagaage taasisuuf ni hojjeta. Hirmaannaa uummata keenyaan Oromiyaa dirree badhaadhinni maatii fi biyyaa itti dhugoome ni taasifna. Biroo Kominikeeshinii Oromiyaa hagayya 13/2014 Finfinnee.